Nyaadhu. Eshi. Bilbilatti deebitaa biddeen nyaadhu. Bilbila immoo kan asii na jeeqan fuudhe bar. Awu. Nyaadhu. Waxiin kee har'a addumaa? Mi'aa miti. Baay'ee. Aanaka. Akka malee mi'aa. Aanaka. Irra darbe. Ahaa mi'aawu guddina irra darbe. Maani bishaan malee waan biraa hin qabu? Maal? Waxichi. Bishaan malee waan biraa hin qabu. Meerri bishaan. Soogiddumayyuu ittiin nan dheebontu. Yoonaa baay'ee qoonqoon na qabee jira. Fedhii nyaachuun qaba. Waxiin kee garuu hin ta'u. Qoosa jirta moo? Qoosaan jiruu. Nyaata na dhoowwu immoo qoosa jirta moo maal jechuudha? Lakki. Meerri bishaan amma waxichi kana keessa bishaan jiraa? Waan harki hojjete natti fakkaachaa hin jiru. Lakka harka namaatu hojjete harki koo akkamitti kana hojjeta? Amma mee qoosaa dhiisiiti yoo sitti beekame ta'e an ka'i mimmixa mallee naa fidi. Atamma haasaa haasaa jirta moo waxicha tuffachaa jirta moo? Laalteerta nyaachatu jirta miti garuu. Nyaachaan jira kaafii kootiin akkamittiin nyaachaa hin jiru maal ta'e waxiin kun? Kunoo si kunoo nyaachaa jirti mucaan kunoo nyaachaa hin jira addatti sii kenni. Yookiin asirratti soogidda illee itti dabali yoo jijjiire yookiin immoo mimmixa barbaree mallee naa fidi. Isaan nyaattaa jechuudha. Waxichi lachuu goommannis dinnichis waxichi lachuu siif hin taane barbareedhaan nyaattaa jechuudha. Asirratti namni amma qoosaa dhiisitiiti jechuudha. Qoosaa yeroo nyaata nyaannee kaane qoosnaa nyaadhu. An amma nyaata irratti baay'ee sitti hin dubbadhu jedheen malee jechuudha. Baay'ee na aarseera gochi kee. Gochi kumaa inni gochi kumaa inni. Maa sitti mul'ataa hin jiru? Si wajjin hin nyaachaa jira bara. Maaltu natti mul'achaa jira? Soogidda hin qabu bishaanii mee bishaan maal qaba waxiin kun? Si wajjin nyaachaa jirra. Mucaanis nyaachaa jirtanis nyaachaa hin jiru. Bishaan Nama qaba. miti. Bishaan qabame isin jedhe. Bishaan qofaan hojjette homaa waanuma tokko illee soogiddu mallee ittiin nadhin siin jedhe. Homaatti hin nadhin. Nyaa homaatti hin nadhin. Homaatti hin homaatti. Midhaanuma sirrii hojii isaa balleessitee namatti busheessite. Amma maal godhee nyaadhee quufan amma? Hoo wanti jijjiiramu jiraate kan jijjiire. Sirreetti. Nan eeggadha. Waxiin si waxamu. Waxiin si waxamu. Maala sirreessa kana? Kun waxame bahe immoo kana caala maala sirreessa ree? Yoo waxxee waxxee yookaan bakka yookaan nyaadhu immoo ati. Nyaachaan jira bara. Ka'ee amma kamee mimmiixu natti fide afaan Itoo waxiin jiru afaan naa ofi. Afaan naa Afaan sitti durumaanuu afaan sitti diidan laaye. Ka'eeti mimmixa fidi. Durumaanuu afaan sitti diidan laaye gooman akkana mi'aawu dinnicha akkana mi'aawu durumaanuu afaan afaan keessa. Yaaleera mee amma akkasitti Maali? callisee nyaachuudhaaf yaaleera. Garuu bakka ta'an jiru. Fidadhu malee asii fidu mimmixa maaf asii fida? Amma maa ta'e seenatti irra deebitaa boontu ka'ii mimmixa fidi kaa'e. Hin fiduu jedhe mimmixa bara. Nyaata yoo inni ta'u jiru mimminni filannoodhaaf yoo ta'e waan biraa. Waxii kana badee waxiin kun sirrii miti jedhee mimmixa siif fidu. Wal jalaa gaddeen taate akkuma itti waxii hojjetamu wallaattee. Wal jalaan gad deemaa jira. Waxii akkaataa itti hojjetan wallaalee. Amma meeni baay'ee dubbateen ka'e. Ka'ii Kaa'i fidadhu mimmixa fidu. Jira miti kan Kaateen nyaata fiduu? hin fidu. Taateen fiduu? Hin fidu. Sitti tolee sirriidhaa? Nyaachaan jira miti Nyaadhu. Nyaadhu. Kaa'i bakka. Maal gochiin ta'a nyaadhu tumti. Foon nyaadhudha. Hingaa bitaa foon nyaadhu. Ela. Otoo waxiin kun yaraa ta'e mee mucaan dudammaa nyaatti. Foon nyaadhu hingaa bitaa. Kaa'i kootu titi nyaadhudha. Mimmixaan nyaattaa? Atumti nyaadhu. Mimmixaan nyaattaa? Nyaataaf nyaadhu nyaadhu. Kootu taa ishee xarapheezaa kee irra deebi'i. Nyaatu waxii kana. Nyaattu nyaata kana. Nyaadhu. Mimmixaan nyaattaa? Ee. Mimmixa sii wayyaa? Deemi naa fidee sitti hin jiran. Mimmixattu irra sitti mi'aa? Ee. Yaadattuu afaan cabbii si ta'e mitiire? Mimmixaan nyaachuu sii wayya. Mimmixaan nyaattaa? Kun soogidda itti rarrafadhu. Argitee? Itti rarrafadhu soogidda itti rarraf soogidda hin qabu miti hoodhu. Nyaadhu mimmixa. Itti rarrafadhu ka soogidda. Ati itti na dabali kaa'amu. Maali itti naqadhu ka mimmixa mimmixaan hin nyaadhan jenne? Ani immoo maal gochiitti si naqare? Dafaan si cabbeessa nyaadhu mimmixa namaan lagalchi. Nyaadhu gaa mimmixa. Wayya. Kanumaa nan nyaadha amma na barbaachise. Nyaadhu ishi. Gaafati waxii bareechitee hojjetteen waxiidhaan nyaadhu. Yookiin immoo anatti kenni mee nan hojjedha. Anuu Maal hojjedhu hojjetirree? moo Naa fidi si nan hojjedha. barsiisu akka Oo. hojjetan si barsiisu moo anuu hojjedhudha. Maaloo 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 baalamoo na barsiisi guyyaa tokko hojjedhuuti na nyaachisi. Nan hojjedha sirriitti hojjedhe hin beektatiis. Nyaadhu kaa mimmixa ammaa gamtama mimmixa fidi jette fide mee itti naqi kaashi soogidda itti naqi kaasitti soogidda. Soogidda hin qabu jette miti itti rafrafi soogidda sitti. Kun amma Sangaadhaa dallabamta moo soogidda itti rarraftee? Amma ni yinka. Maa nyaattaree waxiidha nyaadhu kaa mimmixaan. Ittiin tuqadha. Maali maattiin tuqattaree mi'aawu Waxiidhaan mitiire? tuqee tanan kanaan tuqee nyaadha. Mimmixa. Mi'aawu jette mitiire waxiidhaan akkamitti nyaata? Bakka anatti ni jina akkanatti nyaata jettee nyaata. Hojjettee akka beektu hojjette fidde miti. Piraanki. Piraank. Piraankiidha. Maraatte. Eh? Maraatte. Fayyaa qabdaa? Fidi naa fidi naa fidi naa deebi nyaadha. Piraankiin si godhu. Waxiinis bareedduu, Waxiin biddeenis bishaan bareedduu. bishaan jejjedhaa Nyaachaa maal jira. Hin isaa? mi'aa, hin mi'aa namatti tola. Maali piraankii nyaata irratti nama gochuun? Piraankii. Piraankiidhaan Mimmixaan nyaadhaan mimmixaan nyaattee piraankii nama goote jechuudha. Hin gammadde dubbiin soba taanaan gammaddee miti. Maaliif maal xumdii nyaadhu jedhee si fide kaa? Piraankii. Piraankiidha.